baay'ee nuti dhiiraa afaan hin nusobu. Dhiira kam filanne yoo jettanii dhiiraa afaan hin nusobu jechaadha. Dhiira waa'ee dhugaa waa'ee jaalalaa nutti himu isa dhugaa nu jaalatu gonkumaa shamarroonni hin barbaadani jechaadha. Dhiira akkami filatu beektu? Dhiira isaan sobu, dhiira afaan tolu, dhiira afaan cululuqu, dhiira malkii bareedu barbaadu shamarran. Dhiira immoo ofii barbaadee giiftitii jedhee kadhatee sin jaaladha si fuudha jedhu hin barbaadan. Kan ofii isaaniitiif fedhan barbaadu. Obboleettiitii dhaggeeffadhu sittiin hima. Kan ofii keetii ati barbaaddee faana fidee inni akkuma ati isa faana fidu inni nama qalbiin isa nama biraa kan hojiin fidu qaba. Kanaafi dhiira isin barbaadanirra dhiira isin barbaadu filadha. Dhiira yeroo hunda jechaadha. Yeroo hunda isin barbaadu. Dhiira isin barbaadu. Shamarran tokko tokko immoo maal jedha? Dhiira yommuu isaaf kadhatu dhiira akka gowwaatti kan laalantu jira. Dhiira jaalala dhugaa siif qabu. Dhiira jaalala dhugaaf siif qabu akkamitti beeksisnaa? Yaa'u sirriidha. Namni tokko tokko jaalaluma dhugaa kana fakkeesse hattuutu jira. Kasii hattu jechaadha. Kan hattuu isiniin jedhu yaada kee hataa. Wanni hunda dhugaa sitti fakkeecha. Soba kana dhugaa sitti fakkeecha. Dhugaa hedduutu jira dhiironni akkasii. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nageenyu waaqayyoo bakka jirtaniif kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Nagaa kiyya isiniin daganne isiniin jedha. Dhiirota akkasii akkamitti beekuu dandeenya? Akkuma argitan obboleetti teenya. Maallaqa irraa nyaatee ishi dhiisee kun duraa jaalala dhugaa osoo hin ta'in jaalala sobaati. Ibin abbaa manaa kee haa ta'u. Abbaa manaa keetis bargisee bira jirtu abbaa manaa keetiti. Keessattuu jecha dubartoonni bultii dhaabdan jechaadha. Bultii dhaabdee gaa'ela godhattee maayini kan biyya hormaatitti si ari'ooti. Isa qophaatti gatte. Isa eenyuuf gatte gaa? Bultii ani wanna siniidhaa shamarran keenya hin muddamina. Dhugaa rabbi hin muddamina. Bultii godhachuudhaaf heerumuuf hin muddamina. Dura nama sallaala. Namni sun nama akkamiiti? Bultiif naa ta'ammoo, yeroof na barbaadammoo, fedhiif na barbaadammoo, simmeetii isaatiif na barbaadammoo jedhaa hubadda. Dhugaa rabbi eega nama tokko jaalattee maallaqa kee odoo hundaatti hin ergin sirriitti qoradhu. Ergituu firree jechaadha. Maallaqa hedduu osoo hin ta'in xiqqoo ergif. Amma obboleettiin teenyatuun bakka tokkotti 21 fi 500 ergitu. Bakka tokkotti 10,000. Oduu 11,000 kana ergitee isa laalte wayyaa. Isaaf ilbaanyi birrii xiqqoo ergite osoo isa laalte. Si jammara namni dhugaa rabbisiin jedha. Namni jaalala dhugaa hundi keenya namni shawwadamne hin jiru. Ni shawwadamna garuu namni jaalala dhugaa siif qabu dhibbaa dhibbatti sitti immoo waa'ee maallaqaa sitti hin dubbatu. Waa'ee hojii sitti dubbatu. Kan inni sitti dubbatu kootu waliin bultii dhaabbannaa hin ga'a siin jedha dhugaa. Aniyyuu jira nan hojjadha. Anis ikkoo nama jiraachisuu hin danda'a. Biyya keenyatti hojjannee jijjiiramuu dandeenya siin jedha namni jaalala dhugaa siif qabu. Garuu ishiin achi ta'eche hojjadhu nufiin jireenyi qaalee kana godhanna san godhanna bara egeree ol fuune bara dhufte ol fuune siin jettu sun yeroo keessirratti gubdee dhugaa rabbii akka namni biraatirree siif fuune maccawwataasaa akka umriin kee deeme maccawwataasaa taataa yookaan maallaqaan maallaqa keetitti naftu yookaan isatti naftu maccawwachaa isaa taataa jechaadha. Kanaafi shamarran keenya dhugaa rabbii siin jedha namni sun maal akka ta'e. Jireenya isaatitti maal akka yaadu, gaa'ela isaa maal akka yaadu adda baasi beeki. Oduu adda hin baasin maallaqa hin ergin. Isi jamar dhiirri sobduun jechaadha. Dhugaa rabbi dhiirri sobduun dhiirri lagizeen amma sii cabu, sii buruqu, sii dhoowu siin jetti dhugaa rabbi. Amma waasii harkaa fudhattutti. Egaa si waasii harkaa fudhattee yookaan immoo jaalala si qabsiistutti jechaadha. Halkanii guyyaa sii dabalte dhiirri sobduun jecha. Halkanii guyyaa maalfii kaayyoon ishii gaa si amansiistee waasirraa fudhattee deebi'uudhaaf miti. Halkanii guyyaa akkamitti bakka dubbii sobaa waanuma hin jirre kana fakkeesse akkamitti dhugaatti fakkeecha. Bakka jettee sitti fakkeessitee waasii harkaa fudhachuudhaaf. Waa amma si harkaa fudhattu sun si biraan deebitu. Maal siin jedharee dubbii sobaa asii achi bulchuree. Yeroo baay'ee bittaa namni dhugaaf si barbaadu maatii isaatiin wal si barsiisa, hiriyoota isaatiin wal si barsiisa kan jedhantu jira daraa rabbi.
katso besi jale turre si bar si sabar luka harbi ani wanda narge fasinje namne luguma gireny satif ya wala gise kambar si sujer matu masaka na kambar si se bore manje irrabatu rogan qab tu fadde tan braf o kan dubart dire bran ratu jale te makake turu hechu raide malfi namne gwa kaso dan si jemmer namne jubbu sodatu namne jubbu sodatu ega si jale te mallaka kerke kenite fi namni cubbu sodatu inyaatu mallaqa ka erganyaate immo sigate inde malfi cubbuda ishin ne jalatti kabaje naaf qabdi waan qabdu naafirti modurun bakkarakkade bakka gade to kotudun kufe ne deqqabdi ishina waye jede si filat garu ishi hattu no ishi hattu maljetti maqake bedura warasa oje walla barisi setem o ka warasa sun nu gaade o kaso tari yo atim betete e nyumma saw de fanno sa ni bette yote gawsti barisi sudenda yom ben mo kan ma facebook irade indire na mabira nama birabar malaku mati kene tefsan kessa birri kuma to koyo kene birri kuma to koyo bintu birri Ethiopia akka wudi te akata te du fubrin Ethiopia te dige to fani fidu isa sasso be atti kene yitta fakke suda birri bayo nu kene tin takkamam na jedani fakke suda sita su su danda ani wannan argi fannu garbi imo isuma duga mati satittis hime kana yere bakka ata akka maif kana mo maif ko resitan bakka akka tamante diramati amma shamarran takataka shamanan takataka mal gotsete yo inni maati saati wal barsiise yo inni baqa family saati baqa kunna boru jireenya afta odu jireenya boru na afta ubaati maati saati wal barsiisuute ibadiba tirretu fugati waan qabdu mallaqa shirif gote irretirge inni maalif kana wala seete beekati akashin baqa isa shakkin mallaqa sa akata tsakkal asa sarakabde kenitu ege kana ngode mboda mama seete to kofa qalbi shi fuude lamafa ya mallaqa shi nyaate kan durangu yati gize torbo gize sadde bilbil kan guyati gize torbo gize sadde bilbil guya jalal shi qabe guya mallaka shi rafurte silki jala kaso did dawwalu dis bakka irregala wan barbad san argete midire nik mallaka kabar kan barbadu irregala himba alas bakka mafna dawwali mafakkane ta yoj kan jettun taate sababa gurrata bakka ni torki to jachu dide meat duran bilbilet bilbilet de baqa bilbilet ye takane jala cabde malita te jiru etiopian betut meat tik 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 masakan era bilbila habise tutte mallaka yo tergite fi guya ergite sanin boda faran qabsinje faran qabdu ma bitate rabar o ko ammo mallaka safude wan birat ran olche faran qabdu bilbilisu faran qabdusinje faran qab hati baqa akka wanati faran qabdu de miti haran erga baqa jitte akka wanati mallaqa la fahartu bar akkati yad inista yota katru baqa wan bira fida shenda bira ashenda bira fida yoti bilti tate takittuma nama gize tokotoku osuma betus namni ki mallaqa kenitu hujra bar osuma betu jetta me nallala namni kun namu dugati mona musubati wan tikko tanarratta lalete wan gudda so tinkenin birruma tikko takka ya yani birishanu la fanuftu wajannefinna garuga namlikum burufna ta yojitte kana sabite wantiko tanarratta lalayitte yoka nirgutute namkana nallalajitta atuman usulal tulal tulal tu namlikuni fatante biragau gejenne fattante biragawga dendech nama kan odu laltu namnu kun dugana jalata muso bana jalata jette fattante biragaw dendech osomo laltu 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 namnu kuni gaf jedewe baka dugana sasiti mulata de machad dugana sa male wajitta tari namnu kun dugana jalata muso bana jalata mu jette o kallaltu te sitti mulacha de ma dugara bi nama kana osuma kala sati wajjini nan jira da jette jirenya ke
jireenya kee abdii itti godhaa jirtu inni immoo maal yaada waan biraas irraa adda bahu kee yaada. Kanas ati aduu isa yaaddu sanii ati isa oolachuu adda bahu jirtee jirti. Maal fi sababni kuni dhugaa rabbi namoota hedduudha. Namoonni akkanatti sobanii shamarran maallaqa keenya irraa nyaatanii.